Barreeffattee deemte wallaahi dhugaa rabbi. Mana haasa'uu deeme bara maanta. Labuyee. Fataashoo. Ah, nafsi akkamati. Labuyee na agartaa? Jirta bar lubbiyyeen hin cinqamte duuba bajaaji duuba teette gabbiinaan teenne beektaa? Ah? If kabaji walaa kabaji bultiin an diigin abdiyyee. Gabbiinaan teenne jedhi Maal kaa ta'a? isiin duuba teette Gabbinaan gabbiinaa maa seenne teette wallahi. jedhan waan isiin Wallahi gabbiinaa ta'e. teette sa'e. Walaa kabanyu. Qaalicha Gabbiina sanuu maal? guddaa wayiitii rifadhe ani biratti argee rifadhe garuu isiin duuba teette gabbiinaan teenne bajaajii yaabbatanii. Labuyee fiidoo ban. Viidiyoo irra baa jira amma ribaa ka'a. Kana waqtu bani fiidoo. Si alaaf jedhan kennaa. Nagaya. Lubbuyyee na dhaye. Garbiraa amma. Fatishaa bani viidiyoo. Nagaya mi. Aya. Rakkoon qabu. Yee. Ah. Aboo nuun haasa'i kaa walaa kabaynu. Eh. Walaa kabaynu haasa'i yoo haasofte nuun haasa'i. Duba. Magaalaa keessa jira bannaati. Ah? Mee maali fiidoo Gabayaa bani dhaqan. kaa? Walaa kabaynu walaa dhageenyu sagalee. Haye maal taate? Maal taateen kamaaliiti? Maal siin jedhe kaleessa? Maal jette? Maal jedhe kaleessa? Maal jette irraanfadhe? Ana oo magina. Maal siin jedhe akkamiin raafata? Dagat. Ahaa amma deemu jira ree. Eessa jirta amma? Magaalattiin deemu jira baay'ee nu dhabe. Magaalatti sa'a kana keessa jirta magaalaa. Saamee kan keettaa Finfinnee. Finfinnee. Eega anti har'a si bira walitti bartanii si gutti isaanii walirratti jira. Iftaan hin geeggessu. Wallaahi jedhe. Wallahi boru malee iftaan hin geeggessu. Hin dhufti. Eega har'a moraa. Barqoo egaa wanta dhaabbachuu kana maajin haasawaa haasawattiin jira. Oh my God ayu lubbiyyee bannaa si biraa deemti. Boru uffataa gooteenii maal gooteenii keekii murtee fi iftaan geeggeessita. Wallahi magaalaa dhufuun fadhuura. Wallahi billahi. Akka Lubbuyee ajaa'ibatti geggeessa akka ajaa'ibatti. Ee saniif Akka ijaara. ajaa'ibatti keekii murree. Dhageettu anchi oonin dhagaa maal Dhageessisa. jette? waan siin jedhu dhageessee amma Maal jette? boru si haa eegu har'a dhaqqabdaa Finfinnee galuu. Finfinnee galuu dhaqqabdaa har'a. Maal jette? Ayii. Neetworkii isiiti. Finfinnee galuu dhaqqabdaa. Maal qabdaa? Mataan ho'i itti kennu. Maal jette lubbuyee walaa kabanyu? Walaa kabanyu. Adda Finfinnee galuu dandeettaa siin jedhe olaa kabajnuun kamaan naan fararraa qabu. Finfinnee. Ee galuu dhaqqabdaa. Ee Finfinnee dhufuun deemu jiraan siin jedhe waan jiru keessaan haasawina. Bakka tura nageetti siifin dawwala. Sagaleen kan kee maal dhaga'amu ani natti hin tolu natti hin tolu biiziidha. Abdii argachuu hin danda'u isin lamaa walirratti na dhaga'i dhageeffadhuuti sagalee laa xiqqoo maal isin kun. Maali? Aboo itti naa himi gaa rabbeedhi. Wal bira isin argachuu hin danda'u amma sitti himee baya ani amma booda biiziidha. Maal jette? Wa. Wayi dhagee wallahi rakkatee. Waca keessaa baay'achi. Akkasuma aarsi deema. Ayo nagaya. Waca keessa. Waca keessaa bahi. Ayyoof maaliif? Waca keessa. Bajaajii seente ko. Wayi haara. Wayi wayi rakkannee. Nagaa jiraan. Lubbuyyee walaa qabe. Walaa qabe. Wayi. Sirnaan dhageeffadhu waan fatiin siin jedhe laata. Bajaajii seente. Maal jette? Bajaajii seente uummata jira. Hii? Aboo banna nyaata dhugaa. Anti mataa nu Maal jette? Wal dhageenna. Eessin nagaa qoy bakka kophaatiin nagaa bannaati wallahi. Kophaa haadha itti qo'i mee fatii. Ay lubbiyyee. Maal jette amma bakka kophaa dhagee? Okay, waan dhaga'i ani booda busy ta'a. Seenaan jiru na argaa jirta live busy ta'a. Akkin siin Maal jedhe. jette? Hii. Ayi. Hii inni nagaa. Hiin kee haa badu maal dhageetta? Har'a dandeetta yoo Walaa kabanyu. Walaa kabanyu. arrabsine obboleessa. Walaa kabajaa na arrabsine. Na dhagahi gaa sin arrabsine. Haayee maal jettu? Maal akkadhe rakkoo. Na dhagahi seeraan na dhagahi. Haaya amma kan inni dhaga'a maal jette dafi. Dafi natti himaa. Maal jajjarta qoy? Keessa Dafi natti himi kaa. lubbuyyee walaa kabayin. Maa. Walaa kabayin nu seeraan nu haasofte. Akkam si Haaya maal goggodhaa. jette? Akkam si goggodhaan. Akkana kun hin goggodhu kaa. Eh? Akkana kun hin goggodhu kaa. Maali mirqaanni akkana kan tara gaaggee na dhageeffadhu. Indee. Lubbuyyee maal jette dafi natti himi kaa keessaan haasoyna. Ayyee keessaan anamma akkasii hime sanii abdii ka hin argadhu walirratti isin hin argadhu namni biraa hin jiru silaa turillee dumaashin si bira hin jiru na dhagahi. Abdii imoo isaanii hin qabaani waan jiru wajjin haasoyna lubbuyyee kiyya. Wayyoo wayyoo. Hola na dhagahi yoo kana dhageettu. Ana ana holaadha. Ana. Ilaa kan akkamitti dhageettere Dhagahi inshaallah. hoolaa miti dhagahi waan inni sin jedhu. Kan akkamitti dhageette? Kan dhagee ucin jira magaalaa keessa makiinaa olii gad deemaami abdii imoo isaanii hin qaba waan jiru dawwalee anaa wajjin haasaa siin jedhe lubbuyyee. Kana oofta waan jiru akkamii walii haasofta bakka ani hin jirretti. Waan jiru waan inni sin jedhu ka wajjin haasofnu san hubadhu dura. Bukoo. Waan biraatiin miti. Walaa kameen. Haaya maal jettu? Akki gootu. Har'a har'a Dirredawaa jirtaami? Diradaa Eessa jirta har'aatam? gandaan jiraan maatii bira. Gandaa Dirredawaa yoom deemta? Sa'aatii hagam si fudhata gandaa hanga Dirredawaa deemuudhaaf? Maan godha maaliin godha lubbuyyee diradaa? Ee kana oofta. Achirraa jiraa Finfinnee. Tiraanispoortiin. Tiraanispoortiin jira. Finfinnee dhufuu Achirraa edda dhaqee Finfinnee. mucatti Finfinnee dhufta. Achirraa Finfinnee tiraanispoortiin jira. Asii fi ichi hoggaa jettu. Bakka jirtu ganda jirtu kaastee haga Finfinnee tiraanispoortiin hin jira. Ani moo eeniin qabu. Ee hin jira siin jechuu jira tiraanispoortiin direct hin jira makiinaan. Wayyoo. Makiinaan jira makiinaan. Qaqaxxeetaa Finfinnee si. Tiraanspoortiitiin beenu ree lubbuyyee nuti. Nama beektu Dhagahi. beeku jira. Tiraanispoortiitti hin beeknu itti rabbeedhe. Bakka jirtu san irraa kaastee haga bakka Finfinnee wanni nama keessaa maali? Afaan kam dubbannaree tiraanspoortii yoo kan beekne? Ee akkas ta'e ee sirrii ni jira makiinaan ni jira. Sa'aatii meeqa geessa? Makiinaan amma already tikeeta yoo amma murte ganama sa'a 9tti makiinaan korta sa'a 9 korta amma tikeeta murtee galteeti ganama korta. Bakka na dhagaye daqiiqa 2 sitti taasaa. Amma dhaqeeti ammuma lukka kanaan kotte makaanaan dhaqeeti keessa muradhu. Gara Finfinnee. Amma barre tikeeta amma murteeti jechuun galtee ganama subii jechuun gidee sa'a 9 mandaaraa deetee makiinaa korta makiinaa Addis Ababaa. Ayyee. Amma dhaqeeti tikeeta muradhuuti abdii walitti connect si godhee jira yoo an online jiraachuu baadhellee si takataattalee si haa taqabbalu boru sa'a meeqa geessa achi? Jechuun amma tikeeta muree giseen galee sa'a 9 halkan sa'a 8n deema jechuun mana. Halkan sa'a 8 kam boru moo? Ee. Akka Itoophiyaatti halkan keessa sa'a 8 jechuu isiiti. Amma har'a galgala osoo gara manaatti hin galiin bakkuma kanaa tikeetti Finfinnee muradhuuti gara manaatti deebi'u. Tikeetii Finfinnee muradhu. Wallahi walaa Nageettu qaban. lubbiyyee. Walaa qaban. Wallahi isin hin haasawan har'arraa sitti hime. Maa. Walaa qaban. Walaa qaban yoo Qoosaatti hin jiru. Haasawaa maaltu fidee obboleessa? Walaa qaban. No, qonna gariidha. Qonna gariidha bar dhimma keetii fi Arafaat hin dhageettu. Dhageettu hin jira bara kije tikeetii har'a murreetti gallee boru saa boru galgala har'a olee jechuun boru gizee sa'a 8n makiinaa seenaa jechuu jira bar naa galee bara. Wal biratti isin arguu hin danda'u saniif amma asiin sitti himaa jira. Wal biratti waan nun argineef anaaf si contact waliin nu godhuu barbaada. Keessaan isin kaa. Inni dhuftaa si taqabbala. Waan ani sitti haasa'u booda irraa nu hubattu. Wanni inni si haasa'u illee nu hubattu. Booda Lubbuyyee laala akkanaa goonu na caqasi. Kun nagarii haasa'u akkanaa goonu. Tikeeta har'a mullee har'a gisee murree galle jechuu. Edanu sa'a 8tti sa'a 8 mannaaraa dhaqee makiinaa koree makiinaa Addis Ababaa koree deemu jechuudha. Salaam alaikum. Taate kalaas. Taate kalaas waan sanirraa hafe yoo an online jiraachuu baadhe. Silkinoo abdiitti si kennuuf sii galee. Dhageessee? Amma murreeti galgala kana sa'a 8tti deemaa jechuu mannaaraa dhaqee mannaaraa Addis Ababaa deema. Salaam alaikum. Boru sa'a meeqa geettaree sa'a eeguu waliin haa Akka meeshaa hullee hin daganne fatisha. Waan fuffurattu fuffuradhu, du'aayii goggodhadhu. Waan fudhattu. Har'a Du'aayii godhadhu. Akkasumaan ol kaasaare. Maal jettee? Waan goggodhattu godhadhuuti gaa, du'aayii godhadhuuti ta'e gaa maamni kee bira. Ee Rabbi. Du'aayii kadhadhu, maatiillee nagaa itti dhaamii, akkasitti qophaa'ii, har'a qophaa'ii, bor halkan keessa ka'ii, har'a tikeetii muradhu, bor akka galgala irratti as geettu ta'uu qabdaa sin jedhaan. Yaa, dhugaadha. Amma sa'a 8 maaliif? Amma tikeetiin gisee murre galgala gisee sa'a 8 mannaara dhaqanii makiinaa qoraa jechuudha. Maamii deebi'aa dhugaa, har'a maatii faana turiiti, boru kootu. Har'a maatii faana turiiti. Har'a maatii faana turii. Maatii maal jedhee, boru ol kootu. Akkasii wayya. Har'a goriin. Maatii faana turii. Har'a ummaa ta'e bira turii, du'aayii goosifadhu, har'a galgala akkasitti shaashambaa jedhiiti boru kootu ishii. Boru gara tikeetti muradhu, kootu abdii bira. Akkas wayyaa. Ee, akkas wayya. Maali, maatii akkanaan biraa deemanii? Nagaami. Ayyi, akkas goona bakka. Har'a bulleetiin ganama sibii deema. Ee, har'a bultee ummaa teetiif du'aayii naa godhii jettee, maatiidhaan dudubbistee, waan qaqqabattu qaqqabattee, boru deemta, boru ol dhufta. Maal? Maal agarte? Maal agartee, maal dhageesse? Yoomi bakka du'aayii kadhattee akkasitti faamilii biraa amma yoo hangal ijoollee wajjin katamaa keessa deemu jirti, amma tikeetii illee ammumaa murattu. Shaashambaa Jalaa dhumata. jirti. Katamaa keessaa maal goota? Katamaa keessaa maal goota? Katamaa keessa shaashambaa jira qabannaati. Ay amma. Lubbuyyee. Viidiyoo kan. Shaashambaa kana. Bakka nageetti lubbuyyee, waan jiru keessaan haasofna. Nagaattiin ka maali? Maa? Walaa qabaynu. Xumuradheeraan walaa qabaynu. Maal jette? Dhageettee? Xumuradheeraa walaa qabaynu. Walaa qabaynu, har'a galgala amma gara manaa galii faa jedhii itti muradhuu, maatii kee faana dabarsi. Boru ganama abdiin si eegaa. Yee, bakka lubbuyyee kiyya, waan jiru keessaan haasofna. Nagee an turaa abdii. Sii dawwalatillee waan jiru keessaan haasofna. Bakka abshir, abshir, si fuudha, hin yaadin. Fataa furraa kootu. Eh? Si fuudhaan ka maali? Si fuudha, asitti eegee si fuudha, fataa kootu, hin yaadin. Bakka turaa ishii lubbuyyee. Ah. Bakka turaa, bye bye, deemuu fi booda seenanii fi mana kee, okay? Galaas maal goota, karaa irraa deemee gali gara manaa. Amma agaltu itti. Eh? Kararra jechuun ni raadu. Qabdaa, deemii gali maammii kee bira. Karaa irra galiiti maammii kee faana taphadhu, hadha galiiti deemi. Har'a fataa jedhimee mana galiiti. Har'a raahessime. Ayyee. Akka achitti hin deebitu, hin deebitu. Kara biyyaa hin deebitu waan ta'eef, maazariitti nagaa du'aa irraa fudhadhu, nagaa itti dhaami. Akkas ta'uu qabda. Waan lola wayii keessa itti fakkaatti uffati. Jabtiin. Yaa, wanni wayii waca wayii keessa jiru. Waca nama xoorinnata keessa jiru. Ati maamusha maali jetti? Abbi. Ni jira bara. Nuni dhagaayyuu hin jiru. Aboo, Maal mana jette? geettee natti fakkaatu ammayyuu. Maaliif Akka akkana waan nutti gosa koo ati lubbiyyee nuqum nagarii haasofna. Eh? Maa nutti boontaate, akkanatti maa boonaa jirta wayi? Haadha, nama dhimma wayii dhagaa jiruun fakkaattu malee wanni zannaa jedha. Haala biraa keessa jirtisi. Maal jette lubbuyyee? Kanuma dhaan qabaa. Bobo. Lubbuyyee, turi haa. Waan baay'ee barreeffatte, nama reefi argee rifadhe fati. Maal barreeffate? Eenyu? Nagarree harkisii surprise naan jette, akkana gootee harka surprise naan jette, baay'ee gammade. Wala surprise naan jette, koongiraadheen. Bakka bataa jedha abdii kiyya, akkasitti Wayyaa Rabbi. Waan nama barbaachisu control irraa godhiini. Lubbuyyee. Bakka deemi Arafoo, amma gara manaa gali, kalaas maatii kee faana ture har'allee taatu. Kana ooftaa. Ergaan deemu jira bar, wayin bituu deemu jira lubbuyyee. Eenyu si erge? Du'aan gali kaa gara manaa. Ummaatii yaadni erge. Ee, ummaa teetiin har'a Maal du'aa'ii koo? naa godhu meegaa jedhiin boru biraa deema. Du'aa'ii naa godhu Maal jedhiin ummaa teetiin. Ee, ergaa deemu jira bar, magaalaa dhaqee wayi bitee gad deebi'a. Du'aa'ii naa godhu jedhiin. Du'aa'ii naa godhi jedhiin. Ne akkasiin jedhe. Ah, akkin siin jedhe dhaga egaa, anillee yaada wayii qabaa, du'aa'ii naa godhi jedhiin ummaa teetiin. Hayyaniin jaanite akkasiin jedhe. Ah. Bo maamsita kun. Ooy nagaami. Kottu kaa. Bismillah, nan dhageessu. Kara biraa tarte qalbiidhaan. Nagaami. Fayyaa. Magaalaa. Haata kara biraa tarte. Lubbuyyee ture kaa bakka. Magaalaa keessa jira. Lubbiyyee, waan itti naa dhaamtu kaa booda yoo wal arguu baannellee. Deemtu. Egaa. Allahu Akbar. Bakka been. Itti himadhu, itti himi, itti si haa dhaamtu. Sillaasee sin deemu. Sillaasee. Amma mudii maa qabatu? Mudii maa qabatu obboleessi? Ni deemta moo hin deemtu? Poostarii miti ammoo alabaas qaba, ni deemta moo hin deemtu? Mudii na qabataatu. Maal jedha sana laalta, ni deemta moo hin deemtu? Na laali wayii siin jee. Waan na feetu. Qalbitti galu. Lubbu yaa turi kaa. Ooy. Sila maal giddiin oofaan? Seeri baay'ee jiitiin akkas jettee yeroo. Lubbu yee. Ni deemte wanne. Oo. Kaniin na bira kaniin bakka biraa na geessina jeeni barcal ta'a barcal jee dhaabbata. Maa dhaabatare? Maaliif hin beeka dhaabbatee na laala, maaliif dhaabbata? Kontiraata deemtu Lubbuyyee. koy ati VIP maaliif uffata? Ati kontiraata maan deemtu koy VIP? Yaadni? Hii? Kontiraata maan Kontiraata qabattee maan deemta? Kontiraata maan deemta koy VIP deemtu? Maal ta'a yoo deemte? Kontiraata maan deemta koy ati VIP qabattee deemtu? Hii? VIP qabattee deemtu, kontiraata maan deemtu? Hin dhagaa bara waan jiru jirtu lubbuyyee. Sillaasee Raasseelee. Sillaasee Raasseelee. Akkasiin jedhe. Ay, Dine. Assalaamu alaikum. Nagaan Waan isin jedhe hin dhageenye Arafaati. Nagaa. Salaam gaata. Magaalaa kana. Maal jette? Kontiraata maan Kontiraata qabadhuu deemii. Qabattee. Baajaajiin jirtu wallahi bannaati. Maa kinoo tun isiin hin deemtu amma taseente tun. Yaa firditti arganne nagartu cufti fuuluma keessa na eeggisee deemteen. Maa Eh? maa jiraatee fuula keessa. Maalitiin beekan? Saamee dhaqxee gara manaa. Saamee gaggalta kara manaa. Maal? Wayi asumaan Manatti saamee gaggalta. Lubbuyyee. Fatii maal jedhaan? Saamee gaggalti gara manaa. Saamee gaggalti. Saamee gaggalta. Waa itti naa dhaamii, ummaa ta'e waa itti naa dhaamtaa siin jedhaara, hin dhageettu. Eh?